Si godhe dirqama sitti ta'e maali? Eewwa, maali beektaa? Guyyaa moobaayila achi nurraa fuudhan nama hundaa deebisanii moobaayilli kiyyaa fi kan nama tokko achitti hafe. Guyyaa 2 booda anamma kana hunda mana Hilwaaniin jira. Gizee hiriira UN baanillee achi hin jiru. Sababni mana murtii keessan jira. Mana murtii turte Mana murtiitiin. Guyyaa meeqa achi turte? Kuban qabu, galgala gizee sa'a 10 kana deemnee. Kana jechuun ati amma kan siyaachisaa jiru nageenya kan kee habbaatee galuudhaa jechuudha. Hayyee, namoonni as keessa jiranitti nama itti himatte hin qabdu? Namoota dhayxee akkana kana itti maqaa namaan dhahin. Nama hedduudhatti himadha. Hattaa kaniin mana dhaqee guyyaa silaa suuraa tiyyaan shaaru Nuraddiin irra suuraa tiyya. Wanti ammaan tana rakkoo ta'e ijoon isaa dhimma dabre, dhimma gartee dabre san haasa'uudhaa miti. Wanti guddaan jechuun yeroo ammaan tanatti takka obboleessi keenya kuni shifeera baajaajii dalagatee galaadha manatti jecha. Takka dalagaa san dhaabee jira. Lammaffaa, namoota gartee fira mucaa sanii ta'an kaati ragaa irra baatisaa kan inni ragaa irratti bahe santu isa kana barbaadaa jechuudha. Fardeessanii nama. Fardeeffatanii jechuudha. Ammoo oggaa inni gartee amma community dhaqxee jirta. Innaa akkasuma ammallee gartee waa himattee jirta. Wayin jechuu barbaade, wallaahi laaziim, yaa uummata keenya, maali beektaa? Wanni takkaffaa miidiyaa irratti as na baaseen ammaan tana dhimma gargaarsa maal kana osoo hin ta'in, dhimmi amma asirratti ana baase hattaa UN, waan kana UN na fayyaddi. UN yooniin dhaqee wanni isaan naan jaan. Ati case dhugaa qabda sanuu. Yaani nama biraatii itti fayyadamu jira. Akkamitti yoo jettanii, nama 30 fuudhanii faayila kana community fi manguddoon biyya kana keessaa wal ta'anii nam 30 fuudhanii wanti itti ergan kara UN dhaatii fi kara dhaabbata biraatillee ergan. Gizee ergan namni 30n kun sababa mucaa du'e kanaa hin tahuu ja'an. Kana keessaa garuu akka manguddoon jettetti wanti faayila mucaa kanaa mataa tokkoffaarra kaayaadhaa jaan. Garuu takkaffaarra kaayaa ergaadhaa jaan. Garuu isaan kiyya kana fudhanii duubarra godhan, nama 22 gad deebi'e. Nama 22n san keessa maqaan kiyya jira. Nama 80 fudhatame san an abalu abalu jee yoon himullee ni danda'a. Nama gizee san achi hin jirre, nama gizee san aslan mushwaara deemmatee jiru. Nama gizee san achi hin jirre. Santuu carraa kan kee kana fayyadamee. Nama san faadha kan mana kireessanii fi uummanni jechuudha. An amma hatta akkuma ganduma kana keessaa bahii naan jaa jiran, maaliin hin ba'a? Abshir, kabajamtoota keenya, amma kan barbaachisu obboleessa keenya ani fi kiyyaan bilbila isaatiin kallattii gara community osoo hin taane dhaabbata miti mootummaadhaatiif warra hojjetu bilbilee dubbisee akka wal quunnaman godheetiin jira. Akkasii innaa sa'a takka booda akka dawwaltuuf illee gaasee jaanii jira. Ammoo ammaan kanatti emergency maaltu barbaachisaa yoo kanaan jettan taate, dhugaa dubbachuudhaaf uummanni keenya, uummanni Oromoodha, baqataan uumaa walii godhuu hin danda'u. Warri gariin as keessa jiru hacalliselleen sodaa lubbuu isaati. Jireenyi biyya kana keessaa ulfaataadha. Mucaan kun haqa obboleessa kiyya kana bira du'ee hin dho'isu jee ragaa bahe. Kun jechuun maal garsiisa? Sigalee haqa obboleessa kiyya osoo ijji kiyya gartuu na bira du'e, sa'a takka dura anaa fi Bilaal wajjin haasawaa turre, har'a ammoo inni du'ee haqa isaa akkamittiin dho'isa jechuutu ragaa isa baasise jechuudha. Kun ammoo rakkoo gartee nageenyaatii fi lubbuu isaatiin jiraachuudhaa takkaffaa isa yaachisaa jira. Inni lammaffaadha. Silaa har'aan tana namni protection kijibaatu himatu communitylee garaagaraatiin himatee yoo inni dhaqee silaa fayyadamu maqaa isaatiin waa himatame malee, mucaan kun waan kanarraa akka gartee faayilli isaan kennee jiraa jaaniin, garuu maqaan akkasii jiru kabiraati. Gizee na agarsiisan siif dawwalu jirraa naan jaan, duuba maaliif naan dawwalii naadhaan? Maqaa kan keenya fayyadamu jiru biraati jechuudha. Isaan si dawwalu jira. Gizee na agarsiisan maqaan kiyyaa miti, lakkoofsi isaan jaanis kiyyaa miti, nama biraati. Nama biraa fayyadamu jira. So Mubaarak Musammeen as jala jiran fakkaata. Wanti cufeef wanni boo'ichaa gallakkisuu jirtanii. Hedduun jala deemuu qabanidha. Ani gaaf tokko halkan karaarra deema, inni kwaasii taphachuu baheetin, wallaahi isuma gadhiisuu garaan na dadhabeeti, osoo arabni tokko dhufee waa godhee hoo jedhee duuka deemee haga bakkee inni deemuutti geessee hojii gad deebine, kunoo inni si himuu danda'a. Garuu namni keenya as keessatti walitti cal'isuun ammoo waan silaa isaa godhamuu qabu fuudhanii nama biraatti dabarsuun kun sirrii miti. Namoonni aboo akkamitti akka ibsu hin beeku. Garuu mucaa kun silaa ka waamee godhamuufii qabudha sa'aa sanitti jechuudha. Waan namni tokko kan raguu dide, warri gurbaa saahibni gurbaa ka bakka san jiru hundi isaa raguu fi kan dide, inni kophaa isaatti deemee bakka sanitti ragaa ba'e. Osoo lubbuuti hin jedhin jechuudha, ilmi Oromoo tokko maaliif haadhi isaa dhukataaf? Ani waan jedhu hin beeku, waan uummata. Assalaamu alaikum, Abdii koo na dabarsiiti nan ba'a, xiqqoos mana hojii hojjechiisaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Sabraddiin, galatoomaa, mucaa kana akkasitti nuuf fiddanii dhufuu keessanii fi galatoomaa, ulfaadhaa. Wanni mucaan kun ta'ee fi wanni mucaan kun godhe waan inni dubbataa ol jiru oli. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf. Osoo haasawatti hin seeni dura. Kun godhe dubbataa ooluu hin dandeenyu. Daqiiquma tokkotti yeroon gabaabsee ibsu. Namni hawaasa keenyaan miidhamu yoomiyyuu miidhamaadha. Rabbiin biraa argata malee hawaasa biraa waa tokko silas Rabbiif jecha waa godhanii hawaasa keenyarra waa eeguun hin taatu. Isin egaa walumaa galatti jechuudha. Sichittis warri kana booddeeyyuu hawaasaa waa ta'uu barbaadanii hawaasarraa waan eegina. Rabbiin biraa eeggadha. Hawaasni waa namaa gochuu danda'a, eeyyee, waa namaa gochuu danda'a. Waa namaa gochuu danda'a, bareechee namaa gochuu danda'a. Maal ka yeroo Ijipti kana keessaa waa meeqa godhamaa jira? Maal maqaan isaa, Kaanaadaan, sponsorri Kaanaadaa. Amma rakkoon jiru maali beektu? Warra Kairootti quba qaba hundinuu, warri Kairoo maaliif kana godhe, maaliif godhe, waa tokko gochuuf hin dandeenye. Ammucaa kana jechuun anaaf Oromoo dhageessanii yoon dhugumaan dhugumatti guyyaa tokko hawaasaaf jecha, yoon dhugumatti guyyaa tokko khayrii wayii dalagee jiraadhe, silas Rabbiif jechan dalagee waa wayii isin gammachiisee jiraadhe, ana dura mucaa kana waa ta'a. Mucaan kuni gaafa Bilaal, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, nu jala ajjeefamu, nama deemee hundi namaa baqatee jennaan, nama deemee du'a obboleessa kootii wannaa caalu hin jiru jedhee ragaa ba'e, waan ani ijaan arge hin dhossu jedhee jechuudha. Otoo naatiin ba'uu dhiifama naa godhaati. Maallaqaan an gargaara, waan an barbaade hin godha malee, dhaqee waajjira poolisii biyya kanaatti, nama biyya kanaatti ragaan bo'an hidhameeyyu. Hidhamee jarjarfamee waa meeqa kan irra ga'u nan beeka. Sana hin danda'u laata. Tuttuqaan nan danda'u. Tokko jedha. Warri biyyi inni keessa jiru rakkisaa, manni yoo akkamuu ta'e dabarsee waliin kennu waa hedduu jira. Mucaa kana fiixaa kaasaa fudhatanii waa danuu godhani. Eenyutti mannaree, eenyutti gadi baanee himna? Sini galee yoo gadi baanee waa wayii waa buusaa yookiin waan ta'e maalitti gochuufi kadhattoota kan yeroo maali nuun jedhani, Abu Sabraddi. Mataa keessa nu amma kana booddee gadi baanee yoo akkatti waa miskiinaa kadhannu iyyuu dhabneera. Sini galee mucaan waa kadhaa wayii nama barbaadu miti. Wallahi mana dhufee, Mubaarak, iddeen deemu hin dhabe naan jedhe, laa bakka an taa'aa jiru kana manni kooti miti, inni kun mana sahaaraadha malee kilaasiidhuma akkanaa jira godha lammaffaa jechuudha. Maal wayyee jennaan, wallahi irbaata wajjin nyaadhee woman haasa'u wallaale, maaliif abdiin dhabe an namarra tokko. Lammaffaani gaafa anarra dheengadda amma dhufanii, Mubaarak, sirra rakkoon ga'uun rakkoon nurra geesse naan jedhanii, kaleessa tokko na waamanii miidiyaa irratti akka ta'etti rakkoon sirra ga'uun rakkoon nurra geesse. Sabraddi nagaa ana qofa kan fooqii irratti hafe agalatooman ilmaan Oromoo fooqii kana irra jiraatan gadi boonus iyyaniiru jedhe, lubbuu jaraa baafatanii ka'anii iyyanii nama naa barbaachisanu. Mucaan kun immoo nama maskootiirraa mana kiyya galee, mana Mubaarakii jenna, mana Mubaarakii jenna, wayyoo ilmoo isaa jedhe jechuudha. Ilmoo konaa baraane mucaan kun dhagaha. Ilmoo isa biyyii mana keessa qaban Mubaarak akkan ta'e ta'ee dhaqee ilmoo isaa fudhadhee dhufe maskootii yaabee akka gurbaa isaa Faransaayitti, lammii Faransaay isa biyyoo baraaree addaa badhaafamee jiru jechuudha. Akka sana mucaan kun girgiddaarraa girgiddaatti utaalee, ilmoo Mubaarak du'uun qabu yoo inni du'e illee jedhee jechuudha. Wallahi maskootii kanaan dhufee cabsee wallatti gale, an abbaa ta'e sin beeku, gara wal galuun sin beeku, dhufee obbolatti argeetan, eenyu na ta'e, ana meera mucaan, lakki mucaan hin jiru jedhe. Sana booddee erga narraa dhaamee bu'uu dadhabee, erga narraa dhaamee ka'e, nama lubbuu naa kenne mucaan kun garuu tun gadi ba'ee, yaa Oromoo, mucaan kun akkana naaf jedhe, maal abbaa keetii sii godha naan jedhe, deebiin naa kennamu maal abbaa keetiidha. Aan obboleessa koo, Rabbi waan ati naa taate, ilmoo koo naa baraarte, wallahi ati nama akka kootiiti. Anis of qabuun beeku akkuma keetii kana, Rabbiin na arga, fakkeessuuf miti, namuma akka keetiiti. Bar garuu yoo biyyuu miidhamaa teessa, obboleessa koo. Dhugaan Amma Mubarak kiyya waan akkan si baasa. Obboleessa kiyya kun yeroo nutti dhufu, Abu Sabraddiin, yoo gartee uummanni kiyya gartee community illee dhaqee himadheetiin gartee furmaata dhabaa jira. Maqaa kiyyaa bakka san jira, lubbuu xiyyaa sodaadhee gabbee dalagachuu fi jiraachuu ulfaataa jira. Isin Waan biraa yoo biyyatti akkana galchaa naa godhii hangan yaadaa jira. Isa kana isiniin ibsaa, dhaggeeffadha. Si jammar jalqaba irratti community biyya kana keessa nu hoogganu ana dhiisa. Sagaleen kee gabu. Anuu mataa kootti communitydhaati. Community ilmaan Oromoo hoogganu argaa hin jirru, arginees hin beeknu, kana waa tokko wanni irraa sodaatan hin jiru. Garuu mucaa kana gabaabumatti. Dhageessanii? Mucaan kun kan lubbuu kenne maqaan isaa UN kan hin kennamne ija koota arge. Biran jira waan ta'eef kan hiriira sana hunda qindeesse tokko ana durummaa waan ta'eef an bakka jarri itti walitti qabanii bakka jarri ummata rukutame kun ummata miidhame jedhanii walitti qabanii ani hin beeku ani Abu Sabradin dhugaan isinitti miti kan qindeesse ana hiriira sana kan achi taa'ee live seene duuti lama jirtu uummata Oromoo kottaa jedhee hiriira sana qindeesse ana garuu immoo bakka jarri walitti qabanii fidanii achirratti kunoo jarri kun miidhamtoota jedhanii yoo inni itti kennanii hospitaala galchanii maal jedhanii hojii hojjetame argine rakkatii ta'eefi jarri ilmaan Oromooti fayyadamu ilmaan Oromootti inaaffaan qabuutu fayyadamuu barbaade garuu nan fayyadamu nan feesifne walumaa galatti Mubee. Waa'ee mucaa kana dubbachuu. Mubee. Duna sodaadhaafi mucaan kun itti deemamaa jira barbaadamaa jira. Laman dhabnu mucaan kun immoo dhiiga obboleessaatiif akkas ta'e gaafa bilaalsa jechuudha rabbi rahmata isaa godhu. Oromoon communityn Kaanaadaa jirtan mucaa kana anaa gandaa miti anaa maalii miti ilma Oromooti obboleessa kooti malee islaamummaa fi Oromummaa walitti nu fida malee wanni walitti nu fidu hin jiru. Ergantanaa iyyuu ajaa'iba hojjete utuun abbaa qabeenyaa ta'e anatu mucaa kana biyya kana keessaa oofa nama daa'ima kiyya hambisuudhaaf ibiddatti gale mucaan kun tokkittii isaa jechuudha tokkittii isaa. Kanaaf community Kaanaadaa warri quba qabdan mucaa kana akka inni atattamaan biyya kana keessaa ba'u gochuudha Oromoodhaaf miidhame mucaan kun. Gabaabaa jechuudha aannan adiidha waliin jechuun barbaachisu. Lakki yoo jedhame hoo mucaan kun galuus hin danda'u laala gaala hin galchinaa maaloo hin kajeelinaa galuus hin danda'u as keessa jiraachuus hin danda'u. Eessatti gala? Eessaan gala? Karaa kamiin gala? Nama suuraa kaafamee jiru. Nama baadiyyaadhaa dhufanii Abu Sabraddiin uummanni anatu beeka ollaa keenya miti kunoo warra ajjeesan. Baadiyyaadhaa uummata gabaree baadiyyaa galchanii yoo itti murtaa'e warra ragaatti ba'ee fixuudha. Eenyu nu dhagaa Abu Sabraddiin? Eenyu nu amana? Akkamitti irraa dubbanna? Noo kadhattuudha uummata biratti. Noo uummataa gadi baanee kadhattuu taane maqaa nutti godhani. Ummata boonyee kadhannee jennaan maqaa nuu godhanii kadhattuudha nuun jedhanii akkamitti rakkoo keenya himannan walumaa galatti wallahi du'aa isa keessa ustaazota keenya isin caala beekee miti galatoomaa ulfaadha obboleessa koo an akka dhuunfaatti waan naa taateef kafalee miti lubbuu naa kennite rabbiin jazaa kee siif haa kafalu ilmoo koo naa baraartee jirta si tokkittiitu Oromoo kumaatama biyya kana jiru keessaa namni dhufee maskootiin ol naa galee ilmoo koo naa baraare si namni biraa tokkoon hin galle. Sini galee hundinuu lafa dhaabatee utaali utaali jedha adda utuu caccabe jechuudha dagatameera adda dagatame sila adda tun utaali caccabe garuu alhamdulillah rabbil alamin jabina naa ta'e mucaan kun maskootiin naa galee waa'ee mucaa kanaa dubbachuu hin danda'u dhugaan jirtu kana warra Kaanaadaatti nu himaati sheekoliin ustaazonni Abu Sabraddiin warra Kaanaadaatti nu himaati mucaa kana atattamaan akka jedhan as keessaa baasan godha asiin biyya galuu hin danda'u kun nasiihaadha. Bor immoo waan dhufu teenya waliin ilaalla. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mute qabadheetanii gara jalaatti deemaa isin dhaggeeffataa dhiifama ishii.